sagalee waaqayyoodha walii wajjin kan dubbifannu Ibroota boqonnaa 4 lakkoofsa 12 dubbisa. Kutaa kana namni hundumtuu beeka. Naaf kutaa kana namni wallaalan jiru amanaan hundumtuu qaalitti beektu. Warri wangeela qabdan naqaatii baafadhaa. Warri hin qabne immoo gurra keessan lamaan achi as naaf ergisaa. Akkana jedha sagaleen waaqayyoo kuni. Dubbiin waaqayyoo jiraataadha. Humna hojjetus of keessaa qaba. Bal'aa gar lamaan qarame caalaa qara qaba. Inni lubbuu fi hafuura buusaaf dhuka gargariin baasa. Yaadaaf akeeka garaa namaas qoree faraduudhaaf hin danda'a. Wanti waaqayyo uume tokkollee isa duraa dhokachuu hin danda'u. Wanti hundinuu saaqamaa ija isaa durattis mul'ata. Nus waan goone hundumaa waan goone sababii isaa wajjin isatti himuun nurra jira. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Amma wanta isinitti himu barbaade egaa isin jalqabee tan deema. Dubbichi inni dhufe kun jiraataadha jedhe Phaawulos immoo. Ameen jedhame maal? Dubbiin waaqayyoo jiraataadha jedhaan tokko. Dubbiin waaqayyoo jiraataadha. Dabalaa jedhame. Dubbiin waaqayyoo jiraataadha. Dabali jedhame. Dubbiin waaqayyoo jiraataadha. Isa booda akka jedha humna hojjetu. Of keessaa qaba. Inni egaa humna hojjetu. Of keessaa qaba. Of keessaa qaba. Dhaggeeffadhu gaa. Wanti jiraataani. Edime baay'eetu jira addunyaa kanarra. Garuu jiraataan jiraachisu sagalee waaqayyoo qofa. Ayi nan dhaggeeffanne waan hin jedhe. Jiraataa baay'ee ajjeese. Wanti tokko jiraachuufi jedhame isa jiru kan biraa ajjeesuu qaba. Bineensi qeerransi leenca lubbuu qaba lubbuun qaba. Leenciif qeerransi immoo jiraachuudhaafi in jettani bosonuuf quruphee lubbuu qabda jeesu tura jiraatu. Ofii jiraachuuf kan biraa ajjeesa. Ofii isaa maal ta'uuf? Kan biraa maal godhu? Iyyasuus immoo dhufeeti ofii isaa sii du'ee siif jireenya sii kenna. Hin dhaggeeffanne waan hin jedhetu sila hayyitee amiin jettaa bisa kanadha. Amma gaafa seexana ifannu baay'ee keessaa gaafannu hin ba'uetti. Maaliif yoo jenne nan jaalladheetti. Baay'ee gaddii jennaan gadi ni su'etti. Maal jennaan baay'ee man jaalladheetti. Dhugaa moo jennaan dhugaadha baay'een jaalladheetti. Isa booddee nan ajjeese. Jaalalli seetan amma yoo miti beektaa? Amma si ajjeeftutti. Ati ajjeefnaan bakka dhumeefi. Gooftaa hayaatti mattam gootan nan jaalladha saba kanan. Kanaafuu inni darbeetan ofii du'aaf jedhe. Wayyaa isin jirtani kaaya jaarsoo maalan sii godhaga. Iyyasuus si jaallatee sii du'e iyyaamiin jedhi beekta kana. Amen. Bedabalati amen. Dubbiin Yesuus jiraataadha. Kanaafuu inni na jiraachisa si jiraachisa. Dubbiin waaqayyo wanta du'e hundumaa jiraachisuu danda'a. Mee amen jedha. Isa booddee akka jedha dubbiin humti sun jedhe humna hojjetu immoo maal of keessaa qaba? Waa tokko sin gaafadhu mee saba warra jaarsoo nan. Sin gaafadhuun ta'a? Dhugaadha. Meeqan keessantu mee waaqayyo akkasiniin dinqii hojjetu barbaaddu mee? Nama meeqa barbaadame? Nama meeqa barbaadame? Waaqayyo naan darbii tundi taamirii ma godhe bakka naafuma kana diriirsee jaamaa kana banee argita miti bakka jirra miti waan torati siin gaalu ammati waaqayyo tunda kan godhe warri jettamme. Warri gooftaaf hojjechuu barbaadan hin barbaaddu? Dhugaadha. Dinqiidha kun qoyyaa kaa dursa waa isinitti hima. Wangeelli maal of keessaa qaban? Maal of keessaa qaba? Bataam turu erga humna hojjetu of keessaa qabaati maal godha beektaa kaa wangeelli? Ina jedhika. Maal of keessaa qabanne? Humna hojjetu of keessaa qaba. Isa booddee maal godha gaa beektaa? Inaan hin jettu ati calqaba si hojjeta. Nageenya waan nama jedhe jalqaba maal godha? Sumaan si hojjeta. Waan dinqiitii siin si hojjeta jalqaba. Erga si hojjete boodatu siin hojjeta.